Kabajamo daawattoota FIB akkam jirtu kun qophii ililleeti. Qophii keenya ilillee har'aatiin Agency Meteorology biyyaalessaatti Director Raagaa haala qilleensaa fi akeekkachiisaa kan ta'an Aadde Caalii dabalee keessummaa ilillee godhannee gara biiroo isaanii yookaan gara waajjira isaanii deemnee isaan faana turtii gochuuf achitti argamneeti jirra. Haga xumuraatti akka nu faana turtan kabajaan isinaaf feerraa kan isin faana turu ani Ayyaantu Tulluuti. Galatoma sinis. Ulfata. Me halli guddina Aadde Caalii dabalee maal fakkaata uummatni keenyadha. Durumaa kaasee nuti kan isin beeknu nuti illee isin ilaalaadha kan nuti guddanne. Maal fakkaata halli guddina keessanii? Egaa kanan dhaladhee guddadhe asii naannoo Finfinnee kana Kooyyee Faccee ammaan jedhamu kana keessatti iddoon isaa Qarsaa Dasoo kan jedhamutti qotee bulaadha warri koo'ii achitti kanan dhaladhe. San booda achuma dhiyeenya kan jirutti elementarii fiitawaarii abbaayi naan jedhanitti hanga jaha tamaaree yookaan baradhee san booda immoo haayiskuulitti ananii 12 fixee. Barumsa kana egaa karaa dheeraadha san deemamu namnis baay'ee hanbarateemutti naannoo sanii. Fakkeenya sinnaa sana nan yaadadhu obboleessa kiyya hanbarate. Jechuunis ganda keenya keessa amma jechuun Kooyyee keessa nama lama warri daa'ima isaanii barsiise abbaa kiyyaa fi Kooyyee immoo gara abboo sanitti obaa Booranaan jedhanii barsiise inni. Akka dubartiitti garuu ana. Yeroo sana jechuudha. Yeroo san Kooyyee keessatti barate ana duwwaadha. Ijaa kanaatiif waa'ee barumsaa amma kana. Jaaladhuun ture. Maalifii namni ilaaltoomtuun jiru. Namni fakkeenya go'attu namni barumsa deemu jiru. Ijaa kanaatiif barumsaaf amma kana hin manqabanii. Maal yaaddu turtanii yeroo sana yeroo qe'ee keessa barachuu ijoollee taatee gatiin seenee fi achi ijoollee wajjiniin barachuu waan barbaadu. Haa ta'u malee abbaa kiyyaani barumsa irratti akkam baradhu na giddisiisaa ture. Haati kiyyarree akkam baradhu beekumsa amma kanaan qabdu karaatti na jalaa duuti jetti. Shamarranis waan taatanii. Xiqqoo taate xiqqoo ta'een seenee obboleessa kee wajjin. Roobni waggaa roobu karaa kaatti ishiin na barbaada. Karaatti duuti jetti. Gizee aduutis akkas karaatti na jala hafti jetti. Anis ganama ka'een bo'a. Barumsa deemu waggaan jedhu haadha kiyyaatti bo'a abbaa koo nan sodaadha. Inni garuu akka deemu na giddisiisa. Waa'ee barumsa yeroo sanii amma ta'ee waggaan ilaalu jaaladhee miti anan baradheedha yaada. Amma garuu ammarra teessanii gaafa yaaddan barachuun keessanii isin gammachiisa moo yaada akkamii keessa jechuun amma maaltu isinitti dhagahama yeroo sana barachuu keessa cimtanii osoo hin baranne eessan jira jettanii yaaddu turtanii? Egaa baay'isee waaqaa isaa gaditti immoo abbaa kootiin galateeffadha barachuu kiyyaa as ga'uu kiyyaani. Maalifi hiriyoonni koo kan immoo buletiin koo hangafti hojiidha jecha hambisanii naasanii ishiini. Amma jireenya ishiin irra jirtuu fi kiyya adda jechuunis harka kiyyattan qarshii koo qabaanii bayeen galaa waan barbaade uffattee waan barbaade hojjettee hojjechiistee jiraata. Nama qixxaa taataa biyya alaan deemaa biyya keessa iddoo fe'een deemitoo hojii ogummaa kiyya kanaa naannoodha. Kanarratti immoo uummata kiyyaa waa'ee haala qilleessaa kana qopheessee uummata kiyyaa waggaan kennu waggaan dabarsuu hoo bilbilanii na gaafatanii. Gammachuu guddaadhaaf. Bilbilanii bokkaan roobni rooba jedhanii isin gaafatu. Sirriidha. Qotee bulaan amma iddoo baay'eedha. Keessumaa amma ennaa waqtiin gannaa ga'ufaa gizee bonni kun seenufaa ennaa nuyi rooba waqtii kana kenninu kana reediyoo tiivitti waggaa dhagaanii bilbilanii raawwataniiti akkam naannoo keenya akkam jedhanii na gaafatu. Kuni gammachuudhaanaaf. Innaa ana bichaa otoo hin ta'in abbaan kiyyaa innaa gammadaa ture lubbuu waan jiru.
barsiisito wakati ummata keenya tajaajilu keessa tajaajilu kiyani maqaa koo dhoof siste siin jedha gatiin si barsiisee fi ana gaarii ci goone fiti innaa sanati diddeeyyuu jedha ijaa kanaatiif obboleette kiyyaa fi hiriyoottan koo innaa sana hin jiran amma baadiyyaa keessa jiru barumsa sammuu isaanii isaan cibsu akka kiyyatti saayintifikii wanni baratan hin jiru qarshii harka ofiititti qabatan hin jiru mindaan qabanii mindaa malee tajaajilanii jireenya ofii ijaa kanaatiif iddoo gaarii iddoo guddaa waaqayyoo fi abbaan koo warri koo na kaa'anii jedha. Baay'ee namatti tola. Egaa al tokko tokko maatiin gaafa nama jajjabeessanii ijoolleen isaan jajjabeessan sun sadarkaa guddaarra gaafa gahanii argan immoo maatiin caalaatti isinirra caalaa kan gammadu maatiidha. Waan baay'ee namatti toludha kun. Barumsi keessan maal fakkaata? Maal barattan isin jalqaba? Barumsa maatemaatiksii anani digirii jalqabaa fixee kan lammataa immoo waa'ee meteorologiittis biyya alaatti waggaa tokko sartifikeetii ani ni baradhe iddoo adda addaatti iddoo baay'ee biyya alaa keessatti Awurooppaattis Ameerikaa sendiis bakkee baay'eetti waa'ee meteorologii kana baradhe Afrikaa keessattis digirii lammataa immoo meteorologii ananii baradhe maastarsiidha barumsa kiyya hanga kana kanarratti immoo ekspiriyensii asumatti gahaa. Barumsa baratte kanaani waa'ee haala qilleessaa asirratti ni hojjedha jechaadha. Namatti tola. Gara kanatti akkamittiin dhuftan gara raaga haala qilleessaati? Yeroo baay'ee biyya keenya keessatti namni waan na barate ni carraa hojii hojjechuu illee xiqqaadha carraan hin jiru jechuudha. Isinoo akkamittiin wanta feetan ture raaga haala qilleessaa kana hojjechuun jechuudha hojii kana keessa seenuun. Fedhii keessan ture akkamittiin gara kanatti dhuftan barumsa booda jechuudha. Ayi amma kana waa'ee kanaa tirree beekumsaan qabu ana hin jaallu garuu maatemaatiksii hin jaalle herreega elementarii ta'ee walitti ida'uu walitti ida'uu kana walirraa hir'isuu akkasumas hiruu kana hunda isa kana kana waggaan hojjedhu abbaan koo haati koo na gargaaran. Amma barsiisan keenya obbo Mogas jedhama raayitii guddaa kenna waggaa hisaaba kana hojjette herreega kana hojjette kana si'aa haayi iskuulitti hundumarrattu irra jiratti fiiziksii fi maatemaatiksii itti ananii onnoo hedhuwan kana garuu akkuma carraati ananii maastaawoqiyaa jechuunis beeksisa baasaniitoo argiitoo seenee meteorolojiidha. Malee waa'ee meteorolojii amma kana beekumsa kanaan qabu iyyuu hin ta'e. Ergasii hojii kana keessa ergaa seentanii hojjechuu jalqabdanii hojii kanarratti bobbaatanii jechuudha. Sinti toleera jaallattanitti hojii kana yeroo sana jechuudha. Sirriidha baay'ee isa hin jaalla maalif fuuldura hoo maal ta'a kan jedhu immoo barumsa baratteen ekspiriyansii warraas keessa jiru irraa fudhattee maal feetee herreega waggaa kennamu. Itoophiyaa keessatti amma meeshaa meteorolojii baay'ee jira akka teermoomeetirii windiweeni waa baay'eedha. Isarraa walitti qabda sa'a sadii gidduutti walitti qabdee raawwattee asitti si kennan. Kan asii duwwaa aduun ta'e immoo akka Afrikaattittis akka Awurooppaattittis akka Hindii akka bishaan immoo yaala guguddaa kana kanarra kan jiru kanarras infoormeeshii kana walitti qabatama dura. Isarratti immoo yaa'i warri ogummaa kanaa qabu teechee raawwattee isarratti dhiyeechanii isarratti dibeetitu jira. Maaliif kana jettee jira? Waliin baay'istee waggaa waa'ee kanaa waggaa diskashinii gootu anarraatiin barattaa sirraan nan baradhaa yaada ka'e irratti walitti dudubbattee raawwattee booda tokko qabattee kaata. Jechuunis raagni haala qilleessaa kana ta'uu irra jira waggaa jettuu hundi keenya walii galla walii gallee raawwannee yaada amansiisaa waggaati fiddee yaada amansiisaa kana saayintifiikiidhaan gaha kanatu jira kanatu jiraati kana naan laaltee kuni garuu kana kuni kana jedhamee raawwatee waggaati kaastee isarratti hundi keenya walitti walii gallee raawwannee boru kanatu ta'a. Kan waqtiittis waggaa ta'ee dura kifli keenyatu hojjeta. Anan amma keessa yeroo kana.
samboda hojjenne hunda isaa walitti qabnee raawwannee kana innee tentaatii forkaastii qopheessinee raawwannee walitti gallee akka ejensiitiitti hundu walitti yaa'ee raawwatee irratti dudubbannee raawwannee baay'isnee sa'aatii baay'ee irratti tursiisnee raawwatee raagni kuni ba'a. Haala kanaatiif baay'isee natti tola. Bariisa ammaan har'a waggaa kennite boru ilaaluudhaa fi amma sa'aa sadii afurii turtaa bakka bakka walitti sii fidan. Amma har'a teenyee boru kennine. Iftaan itti mooyyaa'e bakka bakkaan meeshaarraa walitti guuramee reediyoo nu ergamu. Isammoo maappii Itoophiyaati irratti bakka bakkeetti Addis Ababaan amma kana kun amma kana inni jechisnee inni ilaalla. Giddugala eeggaa jennee giddugallaan jenne sani hanga kam forkaastiin keenya iddoo baay'ee irratti moo. Hankennitu mooyyaa'e akka saayintifiikitti amma isooleetid iskaatard waayid ispiriid an jedhu kennita isooleetid ogattoo. Giddugala keechaa harki 25 rooba argachuu danda'a. Iskaatar dhoggaa jettu amma kana. Kana kanaa gatii ilaallee hanga jennu sun ta'e. Hoo ta'uu baates immoo maarratti hanqinni han ta'e an jettu sanii deebitee hin laalta. Isarraa hin barattaati. Ijaa kanaatiif wanna amma hojjettee. Hojjettan barumsa keessaa argachaa jiru jechuudha. Wanna amma hojjettee iftaanitti deebiisaa argattu gatii ta'eef si gammachiisaa. Kanarratti immoo. Nama biraatiin wanni walitti dhuftu hin jiru. Hojii keetii hojjettu as keessatti. Malee kanaa fi sana walitti qabatuu miti. Informeeshinii argattaa isa qabattee raawwattee raaga kennitaa. Uummata keetii akka tamsaasa ogootaa wanta adda addaanii. Kanaafuu namaanis walitti sin buusu. Shamarran hedduun jiru garuu hojii kana keessatti? Jiru. Baay'ee namatti tola. Gaafa hojii kana eegaltanii maaltu si mudate si jalqaba jechuudha. Jalqabarra mudannoo akkamii qabdu turtan hojii kanaan wal qabate? Jechuun amma kana dura akka haxxeeni kanan hojjettu. Jechuun waan tokko tokko qopheessitaa waan tokko tokko ilaalta malee fuuldura buutee raawwattee kana ittee hin kennitu. Kan kennu oonyu warra sirra beekumsa qabu. Isaa wajjiniin taatee raawwattee hojjettaa malee akkana fuulduratti baatee. Warri si caalaa beeku gatii raatu. Isaanirraa barachaa fuulduratti ba'u jechuudha. Malee meteorolojii amma barattee duwwaa miti. Barumsa digirii barattee ogaa dhuftee warra hojjetee wajjin teessee raawwattee ogummaa isaanii baruu kan Itoophiyaatii fi kan biraa amma tokkoo miti. Rooba naannoo keenyatti an fidu barumsaan baratte garuu piraaktikaalii as teechee raawwattee innaa ilaaltu ekspiriyaansii warra duratti muuxannoo qabu irraa fu'atteeti kan hojjettu. Amma kana wanti yaadame hin jiru. Aadaadhaan kan raagan jiru miti. Amma fakkeenyaaf Gondaa jedhamu miti warra Jaamaa kan jedhamu bakka garaagaraatti jechuudha. Isaan ilaaluudhaan fa'aa kan raagan jiru bakka garaagaraa irratti. Kan biraan immoo amma fakkeenyaaf biyya keenya keessatti akka Oromootti jechuudha. Akka aadaa Oromootti. Tulluu irratti ba'anillee yoo roobni roobuu baate yoo aduun qofa ta'e jechuudha. Gaara irratti ol ba'anillee ni kadhatu. Aadaa fi kan keessan kan meteorolojiidhaan isin saayinsiidhaan yookaan teekinooloojiidhaan hordofamtanii dhiyeessitan kuni garaagarummaa akkamii qaba? Maal fakkaata garaagarummaan isaa? Sirriidhaan moo kam lama lachuu sirriidha moo maal fakkaata? Egaa amma gara. Iddoowwan tokko tokko akka Oromiyaatti toggaa fudhannu gara Booranaa gara Gujii kanarratti wanta adda addaa laalanii raawwatanii ta'u isaanis gaa ogummaa barumsaa ta'uu baaturree naannoo isaaniitti obzerveeshinii fudhatanii isarraa waa baay'ee beekan jechuun danda'ama. Saayintifiikii keenya amma saayintifiikii meeshaa wanta jiru walitti qabdee raawwateetti informeeshinii walitti qabattee kennita saayinsii kun. Isaan immoo fakkeenyaaf akkuma ta'etti Gondaan amma innaa roobni akka dhufu waggaa beekuu lafarraa ka'ee akka wayiirratti biqiltuu irrattis ta'u iddoo jireenya isaa ijaarrata. Biqiltuun adda addaatis wanta isaanii kennu waa baay'eedha wanti irratti ilaallu wanti jedhanii hin jiru. Isaani warra durirraa dhufe egaa namni akkana hidhee itti mee kana kanarraa waa'ee san eeganiiti kan kana beekan. Kan keenyatiin garuu adda nuyi walitti qabnee raawwannee informeeshinii haala qilleessaa jechuu keenya. Waa'ee bubbee, waa'ee dhiibbaa qilleensaa,
waba ye walitik abdera wonnet isa kathera watte to mo analyze digo thera watte ratti dubatte raga lak le sakenna ya ta male juro jarri kullamano do walitte dufe wambu gudata o bidanda kan war adas kan war adati fi an science ko walitte dufe odu hojjatame wangarida anta udanda jede yada raga lak le insair gehintani boda kan sini fi akasin ya himtani takasin ummata brange sanitti gaudide simurte de ka wan akasio malgo tumo yo akaste amma fakenyaf galgala harra yo kan galgala boriyu romni cimani roba jattani pakasin jattani romni yo romni te malgo tumo malti simti daga akata itti forecast wan akasin mudata garu tau danda jechunisi akata akata qaba jechun mal jecho kiya oga hala roba kan hinto nanno addisaba titto nanno funfinne titto romni robu danda gwanjedu hanga kam to koffa confidence kias barbachi sala raga alqille sa oga kenito ati confidence qabdu malratti information walitti qabatte kan ratti isaratti hangam robu danda chance yettet sinkenit romni robu sati chance gudda etju dandes yokani moyayi chance ni sa tikkada roba argachu ni danda argachu ni sa tikkada anjeda mujira ija kanati fi hala kanani ilalte anguya boru amma kana tera watte wan tikkota u danda isarra hin baratta beddo baaye romni babalina qabu robu baachu danda malifi qallesi akuma bektu garanatto du bobbisu ka garasitti debu danda romni guddan dufe ne egne bubbe garabrati dufun garabratetti demsi so robo danda garu akka waqti titto ga kenno no amma ji afuri fun dura ga kenno ji afran fukessa romni edile da ol ho ka gaditte ga kennito enni fun duratto ji atakotore ho ka torballa matore wanti walitti qabatte to kennitu kun ogga wan sanansi geddarsi su tae ni geddar halli kuni romni edile a oli robu danda anan jede o kan mo edile tide biso ni dandes mali dani torballa matte kennita ji atte kennita waqti gamsa anji ala ma kennita isaratte laltera watte ambendi gotera watte ummata keti tamsasta kanu majiro kanatti anujeta mo halli science ethiopia do watruntain eddo hundumatto hala kanani why science kanani jetamucho amma sino ji kanani me agammil kayre jetni yadume ga andiklessa kan jemmarame akka europa kota la costa europa tetti kuda sagal sadetta mitor bomo kan jechun why waqti kanon ogga kessatta ma waqti sadiq amnan akka meteorology tetti arfasa bona fi genna yero sani calqabe ogumasan hala gari anta umati sota sota barumsas baracha kasumasimo researcheri research anis gargarama fogia isa gudda agarsi sa du fejira tokofa wantitti hojjeta musi akatan ittin hojjeta musi durat analogi renna inis hala gari no fida du malfi waqti amma bara darbe hala waqti ganna darbe na ilallu wan gudda da roba ka lola umu danda umu ka jiraachu danda duran dur sine kennine turre hala kana na kennino wara ministra qote bulati ministra bishaniti ministra wara bala ittisu komishina sani fe sundu mawjinin ga no jenno isani kennine isan duran dursani akekachisa akekata bafatani plani go atani ra watani tai rakina dufu kanarra herisu rakina o undandeso an umama tikoni isa kan akka herisu da wajin hojjecha tore bu agudda da bara kuma lama fitorba ongen umame tore isas duran dursete agency meteorology biyo lissa onge mo mama dunda illi no injira jed amira wate an kennam isa inna sanisi motom manis duran durse plani go atera wate toy
akka namni duune xiqqaachaa xiqqaatu namni akkan duune godhuu danda'amee jira. Dhowuun danda'amu ijaa kanaatiif yeroodhaa yerootti raagni haala qilleessaa baay'isee fooyya'insa agarsiisatti kan dhufe. Raaga waggaa jedhamu raagni bakkuma hundattuu 100% ta'uun danda'amu. Amma warri qotee bulaatis raagaa jechuunis informeeshinii irratti gargaaramee amma kana barana oomishuu dandeenya jedhama. Isaanii maa irratti dipeendiyaan ta'anii raaga keenyarratti raaga haala qilleessaarratti. Nuyis amma raaga haala qilleessaa waggaa kenninu raaga haala ho'ina bishaan garba an hindiitis atlaantikis paasifiikoo jedhamu kana garba kanarratti ho'inni jiru qilleessaarratti dhiibbaa gaarii yookaan dhiibbaa gadhee fida jechuudha waqtiidhaaf. Ijaa kanaatiif nuyis raaga irratti hundoofneet raaga kennina. Ijaa kanaatiif 100% ta'u guyyaan immoo naaf fagaatee raagni haala qilleessaa kun ammasuma dadhabina qaba. Anan boruuf kennuu fi anan bulii 10 kennu waggaa waliin madaaltee anan boruu kennu baay'isee gaariidha. Anan bulii 10 yookaan immoo anan ji'aa kennuu fi waqtii kennu waggaa ilaaltee waqtii suni dadhabina qaba. Ji'arra. Haala kanaanii yeroo dheerootti raagni haala qilleessaa keenya fooyya'insa guddaa agarsiisee uummata keenyas dinagdeedhaaf akkasumas hawaasa bu'aa guddaa kennaati kan dhufe. Kabajamoo daawwattoota keenyaa turtiin daayireektara raaga haala qilleensaa fi akeekkachiisaa Caalii Dabalee waliin taasisaa jirru ammallee itti fufee jira. Ammas turti gaarii. Uummatni Oromoo keessumattuu waggaa dheeraa duraadha kan isiniin beeku jechuudha. Anillee waggaa dheeraa duraadha kan isiniin beeku jechuudha. Waggaa meeqaaf kan isin hojii kanarratti bobbaatan hojjechaa turtan haga ammaatti jechuudha? Duraan dursee 1983 ananii duraan dursee waan walitti qabaa ture. Informeeshinii haala qilleessaa walitti qabaa ture. 1983 san booda galuu 1988 calqabee immoo kutaan amma jiru kana keessan hojjechaa jira jechaadha. Isa keessatti gaa'ii duraan dursee waa'ee seektarannoota akka achi amma daayirektora amma qaqqabe kana jalatti budinii tokkoon naannoo jechaa ture. Dura akkan dhufeeni akkasumatti hojjetta. Buddinii jalatti akkuma hojjetaatti hojjetta booda buddiniidha marii ta'an ture. San booda ammoo daayireektara naannoo kana jechaadha. Waggaa hedduu turtanitti jechuudha hojii kanarra. Egaa duraan dursee biyya alaatitti waggaa tokko baratta maatemaatiksii bichaanii miti. Waggaa tokko biyya hindiitiitti kan baradhee ta'uu dhufe akkaataa raaga haala qilleessaa akkamitti akka hojjettu. San booda dhufee raawwadhee kutaa kana keessan seenee kutaa kana keessatti egaa warri tanaan dura jiru Dr. Dirribaa Mabaanii jiru. Isaan alaa fi turan iddoo kanaan hojjedhu kanarratti isaa gaditti ture. Isaa wajjin taanee raawwannee gaa'ii waan adda addaa hojjettaa isaan siif ilaalaa. Isaan jalatti hin ilaalta. Diskashiniin hin jira isa keessatti hin hirmaatta. Kana kanaan hojjechaa ture. San booda suuta egaa muuxannoo argattu budiniidha halaafii ta'ee short range and medium range weather forecast jedhu keessatti halaafii ta'ee ture. San booda immoo amma daayireektaraan ta'echaa as keessatti. Muuxannoo maan argadde. Baay'ee namatti tola. Ammallee waa baay'eedha kan isinirraa eegnu. Muuxannoo fi mudannooma keessanirraa kaatanii immoo jechuudha. Gara baargamaas deemtanitti barumsaa fi waggaa muraasaaf haa ta'uyyuu malee as biyya kana keessattis waa baay'eedha dubartii ta'anii keessumatti waa baay'eedha kan nama qunnamu. Meesin immoo wanta chaalenjii isin godhee keessa dabartanirraas kaatanii haa ta'u akka fakkeenyaatti wanti isin dubartoota kan biroodhaaf kaasuu dandeessan maalidha?
Ada umama, no dofertuma, akka biya gudina kesa ro kan mo do berat se yo gata e dofertuma ne iran kita anggo amu moti, dofertin sagale sore tu gudiste gwadu bate ijite enje ento, ire garu gudise gwadu bate ni sodata ma kata e tella mo. Bekum sa dofertin kabdo fiyan ire kabol bira odo kabde lalte kan ira wonu titinno guddata udanda kan dubarti bakka unda tummo betture sirrit tatta fatte o fagarsi su da okate male amma kana recognition sin kennemo bakka hundatte na ilalto ya ta o male dubarti kan kana dubatta foni jiro tokko tokko sagale gudda sitti ogga iyane rifatte dubarti dubatte debito ne jirti ata o kana kana fudachu nurran jiru jede to yaadani yero asir surre jabatani barachu jabatani to mo bakato konan gaadani to gaadani bakafe angau danda fakenya famani nanani elementary barado bakiya ma bar sister loyu online jibina afimiti yaru dubartin baratu malidati o kana mo makasi barlech sister si jedoni ini garu shin dira dani shin dira ma wani takwan di dalatu jiru dani na kanu ma ogga calqab tikota te to ogga calqab du dira fi duberti duberti na manat ogga le da ke suman re ogga ofe duberti garu ir garu gadi bau sin denda lolu sin denda ala kanat fi kana garu dubat de bu na marran jiru le ya dani jabina agar si suda o kasta ubate abora aragete runte qabegna menda anisatini buluechun dadabina gudda namatti fida fakkenya feroto komma nitintakka jolle dubara wa yqabdi jolle dubara kun natte diyatu amma san ersesani daldalada daldala innatao dadas wonno huduma bite bite akafe etti galchafi amma shimman lanjetti jollen ko kun akana baratuna gorsiyetti abba manaki ya gari dette amma deda hare bite ogadu fededa kane gen tinaketo jolle kiya warki ya jolle kiya isafis lachun jallet odunan bekin baaye bite ogonatte fedo je to kutto gadu mogana gunar rifadet maalif yo dunar ka qabaade anisimmo nam bitetoy je atakachi de barsayyo amma garu anin nafde kan defe or ma fisnan kenna kasngo ngin gamade tawganna malatus garu ogana arka du mogana ergo narifade maalif yo wonna arka qabun jiro anuma inni fidusani anani kenno o dunar ka qabaade amma kan rifadun ya malnan jedin nan jeda inni na magari ata umale malnan jedin ni jeta ko to gam fitu de asalu na anjette ija kana fi jolle ko kana na gosa ka ke kabarata nan jetti kana fu dubartin baratte qabegno fishiti qabachu jetta argat qabachun wan gudda no dogum wan gudda wanna wanta hunda dira ga fatte isani si amma kana wanta ti barbaadu kana si baro baachu danda jaakana ti fi to kofa bultiketis atesi ngargarta ngudatta wajili anuma anama to ko duwa egdito gajira te garu gudinda masan ta on danda jaakana ti fi dubartin baratani jabatani abba bekumsa abba qabeenya dufa ta on ba ise gari da kana ratti kutanno barbaachisa kana ratti rakkini no ma mochu mati rakkan o ma mu danda rakkina ka san ke sa garu wakati ba barbaadu amale koni janatti base o kan mo kun dande suna jade de to do battafun nurran jiro de iyada ne gonkuma egan e ramma kana ka duritti le miti te shamarran gara mana barum saas de ma jiro sadarka ola akka sadarka ola nar le gaati da kan isan jirani amma malta jabdu sinima kamitin lalto ni ga umsa kan shamarani fi kan ira bakka mafkinya bakka mo jike san kan ke sette saudanda malta jabdu sin mal fakkata ga umsi shamarani fi ira wal kitamo kan shamarani akuma durti adamu sanatti me malt fakkat ay amma
dubartonis baye ni injuru duratama baye injuru dubarte dubra amma dubartoni baye to dufato jira irisi akasoma kanafu garu rajirenya hujisanirat wan tabaye de ro amma kana durate ni internet injetu ka facebook injetu ka kan injetu datte hujike ujette bawu amma garu wa baye to achi fas nama qaba garu kana isame yero kenneni hundu yero itti hujjatan yero itti wanta ta ilalan addan basatani qabatani rawatani toyi abba bekum satokko tau dafi yadu amale akasmat kesa debarte bakka tokko gesusi bekum sasirri tiqabachu banan kunis rakkina tau danda umata kete fe sentatu ofifis baye tau ni danda am kanafu cimina barbachi sawndu marat wonno hundarattu cimina qabachu barbachi samalefi ero amma wanti hundi gaarida even badiya ke setu jolendu bara bara baracha jiro amma baratani garu fundura ilalu fagenyat ilalu asumat amma baradde ufadde nyad enjeru san interneti qabadde mobile qabadde duwa duntain han asikan edisterate fundurat echa gaunna rajira kan jeru san ilalun ba isi barbachi san atfakkatan kanarate tinno dadabbinni wajiru natfakkata jolle kenyarate gara fudrati ga cimani dubartot ni kam yuf sadarka gurgudda kam ragau dandau janne yanna me oji kana ke satje chula camstoni ni jiru miti kan bokka fa bro ba camsan je chula isani akuma durati sini kase ture ergasin raga lekin sa dubatani ka tani roba robuf jedu sin akka camu fata sti simudate be ka wana kase camjutu roba robu malu camsite argitan yo kan simudate beka ai nanna gamane kana datin beko camsitun jirti de yado ani roba robu da ufe kana ande bisun jira de yado malfi akata itromni robu nambeka akamitti anambeku dandae informationi eddo bai da waliti kamne tirai anambeku fakkenya Ethiopia kessatti do kuma fi me qacala antaw nqamna bufata ale meteorology achira walitqamne worra barbadu addunya daf kenina isani simmo akasuma iddonu nu barbannu nuuf kenan walitqaban kan isa hunda walitqamne ra wonnet romni akkarobu fi akkarom yo kan mo anganna kamna bona kam arfasa kam anjenno ambeku yero ganna amma qallesi jiida garabiyya kenyattan seno kibba garba hindi tifi kibba atlantik rai accirate e bank lesa guddani no mama yero ganna gara hindi tirat biya hindi tirat ogalal temo qallensi di bank lesa tiqqatu mama kana waliti qabateetiga romna karu wangudu ganna male dufa num romna kase romni guddan akabiya kenyatitte ogga ke satan argannura percenti sadettama fi sani ol bi kenya ro bargatu rajirish kibba fi kibba baha gamoji male dowan kan gize ganna hundun turo bargatu yero kana argatani roba guddada doba yestes argatam kun ya nufu ganna duwa ganna kamittufa kana masinjeretti wanti barbaachi san kun ga walitti qabam kana mo akada dabsofi akka garita wangod garbi pacific ranger achirat illino filanina no ga umame roba ganna kana dinti qishecha o kan mo hala gari go kana walitti gutamet romni kuna robo garu asuma ta era wadde wanta barbaachi sa kana hunda akka romne na fashale chachuni wanta danda momoti akka meteorology ti anambe ko ani guya tokof dumessa jiro kana dumessi jiro ga roba muti achitu o anje mo kan isaratti warri guddate jechu warri research ojjet kana ratti wanti ojjetan hinjira maani isa dumessa olitti qabamisani etti tokosanira watani echitu onkun akka addan batattanam godero mnakkarro mi godame
mukrameera kun gara west africa gara mali ratama dube sati qoggar ganne achi kessatti bishanitte tokosneera wanne ichumba isani akaromni godof mali fi nanno suni nanno romni in umam de do o deserti akasitor argatan hinjiru kun science dan science chun yaw aka chemistry bek ta bondi e fatta umamu kana kana bale kan batta staira wadde kab dandam bonku man dandam tele guys in jattanitto kamrame gafa sinan sinumti gafa mana batani ganamo gafa mana batani halakilinsa ilaltani aso ilaltani o bokkan robu robni ciwan robu danda jattanini tilmamtu kamranimo namumtu yusin gafatu namni nanno kesa distau danda mati kesa stau danda namni sin gafati kana walkabate mudanno kabdume yachune ga sainsin kun amma kana addunya ratista akabiyya kenya titti bekum sa guddan qab suuta suuta male ke soma akabiyya kenya kana tamma amma kana wanti gudda kan jiru darbe darbe roganna lola mo kas male akabiyya urma kana o insanna majjes wa baye ne roban wal qabate no ma baye gatin jirane amma kana namni hinordo fa amma atake ya radio ke setta gese kana drasa injetani meyu ati wa qarra ufte ma ni ro setta agera na jette atake kulis moya ati ngara birahim tamale biya kenya nimto essa na jo sinjira na no kenya nimto na jo sinjira garu sanista e kana stae ogambaun ilala akakiya boruf boruf malta anje okana asogganani wajira kessairu wanta barbaachisa ta eundu mani ilala borutto anan egemba ganama ogaba tusi ala ogaba te wa qalalu kelist kasollalta dumessa ene ilalta bubbe soanta e otombe kin hin ilalta na wae ge boruti flalim baani amma sa bori lalta ni ture yanati so intani e lalera lalera ma si gafambo Asi sontu njura, ma bona. Ma bona ta era yang gada kini era, ala kini isai. Kana rati boni barana, bona goga, kini isa goga, adu, kini isa suci, kam gana maf gal gali mu kurra ta uka dadau. Boni kam bara kan aja cura. Boni barana amma kolo lesa cal kabe, ji afran, kesa, yiro kana kesa, kotale wan kibba fi kibba lit aichunis kibba somaliti fi kibba romia guji borana fa bale lafaga moji kana yero kana roba an argatani sa ganna kessa an argatani amma sani hatala wan nonyo pacific uqyanos iratti lanin anje amu uma mera ka ba hindi tiratti moyai negative iodine anje dom akka umam ne gama halli lamaan kana mo kenya walitti qabne na ilallu Romni kutale wani lafa gammoji kibba kana ratti dadaba kata. Garri olan moya ero ma kana ero ti minange walitti qabatani hala sanitif mija kata o dandau jechunis qillesa goga ado fi qillesa sochi qabochu bubbe qabo akkanus gana maf galgalli mo lafa orka a kana jechunis kechumawo gara arsi bale gara dabra brahan fa gara jijjiga fa gara haromaya fa fakkato kana ratti gara maf galgal irra calmaatti don dattunta adis ababa ratti si calmaatti gara maf galgal qillesa qorra qabaachu akka dandau antel mam rangi ken adis bonatti de majru kana ratti gara maf galgal qorra qaba adunisa du cimaatu jeneechu ga kopi kenya gara tumurati finneti jirra tumurarratti akuma wali galatti shamarranif dubarto taf damse qabatan wal magalatti damse akami qabat qabdu wan osone siningafatin darbi moha so barbadani jirati jalla sinif kenira tolega dubarto ta ugai danga akabiya tokotitti percenti shantamne noi dubartida percenti shantama chuun moyai dinagde biye kenyati fi hawasa fi bua gudda qabna chaadan misakuma dira
Ejaa kanati fi kana yaadu nurra jira dura. Samboda biyya keenya maal godhu nurra jira. Warra oduun baratiin nu barsiise kanaa fi keessumaa warri baranne kuni kaffaltii gooneetti baranne jechuun hin danda'amu. Waan guddaadha barbaachisaan ta'e. Ejaa kanaati fi warra oduun baratiin nu barsiise kanaa maalin godhuun nurra jiru jennee yaadudha. Lammata warra keenya, haadha fi abbaa keenya hanqabanirraa fuudhaniiti nuu kennan. Ofirra ijoollee ofiitiif yaadameeti an barsiisan. Ijaa kanaati fi barannee warra keenya maalidhaan gammachiisna? Maalidhaaf kaffaltii isaan nuu kaffalan kana baasna jedhu yaaduun barbaachisaadha. Ani akkani baradhee damooza dura argadheeni abbaa kiyya haadha kiyya birrii xiqqoodha waan ta'e biteefi. Aduun kana godhee galu baay'isee gammade dhugaa. Baay'isee gammade abbaa kiyya akka naxalaa haadha kiyyaafis akkas ittan biteefi. Waan guddaa muti isaaniif. Anaaf garuu waan guddaa isaaniis immoo hin gammadan naasan. Ijaa kanaatiif ofii kennaaf himuti yaaduu nurra jiru. Irra jira warra nu barsiise warra keenyaan nu barsiisee fi iddoo qabannee waan nu argan gammadan je'anii yaadota irra jira. Lammata immoo uummata keenya biyya keenya maa inni kontiribuushin godhuu nurra jiru. Hanga hoomititti biyyi keenya rakkatee hin jiraatu. Fakkeenyaaf ani nyaachuu hin danda'ani, qabeenyaan qabaachuu danda'a. Ollaan kiyya'oo maa irra jira? Yookaan haala gaashaan ta'ani jiraatu ijoollee isaaniitiifis ofiifis. Amma biyya keenyatti namni gargaaramu baay'ee jira. Kana kana yaaduun nurra jira. Hanga hoomititti uummanni keenyaan gargaarameetoo jiraatu. Baradhee raawwadhee biyya keenya fi bu'aa tokko kennu nurra jira jennee naa yaadnee ofiifis taane biyya keenyaafis warra keenyaafis hundumaafuu taana. Kanaafuu nan danda'a jennee kana sammuu toggaa qabanne wanna hojjennu hunda nan danda'a jennee hojjennaa. Hojjennee ofiif warra keenyaaf biyya keenyaaf bu'aa guddaa buusuu nurra jira yaada. Cimoo qabna jechuudha. Hayyee yeroo keessaniif guddaa galatoomaa maqaa FIB'tiin isin galateeffadhaa. Ulfaadhaa yeroo biraa bal'inaan yookiin gara istuudiyoo keenyaatti akkasumas immoo gara kanallee deebinee dhufnee bal'inaan akka ol agarru abdii guutuun qabaa. Galatoomaa. Tole, anis galatoomaa. Sagantaa kanarratti na waamtanii too gaaffii kana fakkaatu na gaafachuu keessaniif baay'isee isin galateeffadhaa. Hojii gaarii isiniif haa ta'u. Kabajamoo daawwattoota keenyaa qophii idilee keenyaa har'aa kana gammaatti daawwattan fakkaata ture. Egaa turtiin daayirektara olaanaa Raagaa Haala Qilleensaa fi akeekkachiisaa kan ta'an Aadde Caalii Dabalee waliin taasisnee kana gammaatti daawwattan fakkaata ture. Egaa dubartiin kamirruu hojii kan barbaadde hojjettee sadarkaa feetarallee ga'uu akka isheen dandeessu isaanirraa barneetiidha kan nuti jirru jechuudha. Kanaafiyyuu akka cimmuu qabnu akkasumas immoo hojii barbaadne barumsa barbaadne barannee akka ittiin hojjechuu qabnullee isaan fakkeenya guddaadha kan isaan nuuf ta'anii. Asuma irratti egaa qophii idilee keenyaa goolabneetii jirra. Akkuma isaan duratti jedhan ji'a 4 itti adeemaa jirru kana bona. Jechuudha ji'a bona itti adeemaa jirru kana ganamaaf galgala qorri akka jiru akkasumas immoo guyyaallee aduun hedduu cimaatee akka jirudha kan nuti dubbatanii jiranii. Kanaafiyyuu aduu sanarraas akkasumas immoo qorra ganamaaf galgala itti adeemaa jirru kanarraas of eeggachaa jechaa qophii keenya xumurreeti jirra. Asumaan goolabneeti jirra qophii keenyaa kan isin faana ture. Anayyaantu Tulluuti gama ogeessa kaameeraatiin Toomaas Ingidaan nu faana ture. Qophiileen FIB kabroonitti fufuu ana waliin torbuun olitti deebina. Nagaatti. Thank you.